بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam du'aa'ul hammi wal gham, du'aa yeroo cinqiidhaa, yeroo rakkoodhaa, yeroo sammuun tee sirra wal qabdee sammuun tee si hacuucamte du'aa'ii jettu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nu qaraasanii jiran. Maal jetti? لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Du'aa tana jette. Du'aayin tun rakkoo hamtuu feete keessa jiraattu Rabbii yoo isii tana jette furmaata siif fidaa jaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Gizee sammuun teesse dhiphatte, gizee wanni takka sirra wal qabde, akkamitti taate jettee wanni ati yaadne takka sitti taate, du'aayii tanaan furmaataaf dhaqqabuu ni dandeessa jaan Rasuulli alaihi salaatu wassalaam. Akkasuma ammaas du'aayii takkaatu jira tan Rasuulli nuuf dhaaman. Du'aayii tanaan namtichi jee Rabbiin isa fura jedhanii Rasuulli kan nu himan, du'aayii Nabiyyallah Yuunus. Nabiyyallah Yuunus gaafa deemee bahar seene, dooniidhaan osoo deemu jiru doonii irraa darbanii bahar keessatti qurxummiin liqimsite. Qilee bahar keessa seenteen dukkana baharaa, dukkana garaa qurxummii, dukkana halkanii, dukkana sadii keessa taa'ee Rabbiin du'aayii tana jee Rabbiin isa fure jee. Maalayyaati du'aayii rakkoo ta'e xiqqoo tana furuu ni dandeessa jechuudha du'aayii tanaan. Bakka san keessa taa'ee bakka abbaan fedhe iyyataan fedhe nama dhaqqabuu hin dandeenye san keessa garaa qurxummii keessa taa'eeti akkana jedhe. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. نما دعاء تنجي Rabbiin furmaataniin godhaafi. Wakadhalika nunjil mu'miniin, akkuma Nabi Yuunus baafne san mu'mina rakkate ka du'aa tana jeellee baafna jee Rabbiin Quraana keessatti. Rasuulinis akkasuma namni du'aa tana jee Rabbiin furmaata isaaf fidu malee hin taane jaan rakkoo keessa jiru keessa. Du'aa'ul hammi wal gham, du'aa'ii yaadaa fi rakkoodhaa jedhaniin. Insha Allah du'aa'ii tana jechuudhaan rakkoo keessa jiru keessaa bahuu ni dandeenya. Haa qabannu. Du'aa'iin biraa tan yeroo yaadaa yeroo rakkatte jettu: اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. جاي ميرة دي بيتي سنجين. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. Takka du'aa'ii tana yeroo rakkatte, yeroo cinqatte, cinqeensi jirtu jette jechuudha. Du'aa'iin biraa ta yeroo rakkatte jechuu qabdu maas: yaa hayyu yaa qayyuum birahmatika astaghiith, yaa hayyu yaa qayyuum birahmatika astaghiith. Mee hiikkaa isaaniitis siifin hima. Allahumma rahmataka arjuu, yaa Rabbii kiyya rahmata keetiin kajeela, falaa takilnii ilaa nafsii, lubbuu tiyyarra nan irkisin, xarfata aynin, hanga libsuu ijaa takka lubbuu tiyyarra nan dhiisini, yaa Rabbii kiyyaati na cinaa jiraadhu, waaslih lii sha'nii kulla, waa'ee kiyyaa hunda atummaa yaa Rabbii kiyya naa tolchi, laa ilaaha illaa anta, yaa Rabbi si malee. Rabbiin biraa kaniin gabbaru hin jiru. Ati kaniin itti irkadhu, ati kana cinaa dhaabbattu yaa Rabbii kiyya. Du'aa'u izaalatil humum. Du'aa'ii ammaas yaadni namarraa deemuun ta biraa. Yaa hayyu yaa qayyuum birahmatika astaghiith. Yaa hayyu yaa jiraataa, yaa qayyuum yaa dhaabbataa gizee hunda amrii namaatii fi amrii dunii fi duniyaatiin dhaabbatu. Birahmatika astaghiith. Rahmata keetiiniin dirmachuu sirra barbaada yaa Rabbii kiyya. Dirmachuu teetiin fadha yaa Rabbii kiyya rakkadheetiin jira jechuudha. Du'aayilee tanaan hoggaa Rabbi kadhatte Rabbiin rakkoo tee hundaa'uu furmaata siif itti godha jechuudha. Tanaafuu du'aayilee tanaa fi tanneen biraatis hedduu jira. Hasbii Allahu laa ilaaha illaa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil aziim. Hoggu torba jetta tana. Hasbii Allahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil aziim. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Gayaan kiyya Rabbi, yaa Rabbi atumaa waa hundaa usiinnaa gayaadha. Ammallee isuma irrattiin hirkadha. Isaatutu abbaa arshii guddoodhaati. Gayaan kiyya si yaa Rabbi, isumaatutu rakkoo tiyyaa fi waa hundaa usiinnarraa gayaa yaa Rabbi hiyyaa. Ansi malee abbaa biraan qabu kanneen itti hirkadhu. Sirratti hirkadhe yaa Rabbi hiyyaa jechuudha. Inshaallah darsiin teenya har'aan tanaa. Inshaallah har'aan tana darsiin teenya har'aan tanaa asirra dhaabbata. Inshaallah yoo Rabbi jee darsii wal fakkaataa gaafa biraa hanga wal agarrutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.